Ashama arkafune da otota fi hordoftota keenya akkam nagakisani nageenyi ko kan jaalalaaf kabaja bakka isin jirtanitti simbiraagaw egaan da otota fi hordoftota keenya qophii sadii kan ajaa'iba kan gammachiisa babbareedaa qabadhee isiniif dhiyaateera hamma xumura qophii kiyyaatti yoo na waliin turtan na waliin gammaddan jedheen abdii isiniif qaba daawwattoota keenya viidiyoo keenya laayik gochuun irraanfatina akka tasaa chaanaalii kiyyaaf haaraataatti yoo dhuftemmoo sabiskiraayib godhi maatii koota isiin jedha daawwattoota keenya oduun gammachiisaa isa jalqabaa galaanaa gaaromsaa har'a keessummaa kooti yoon akkas isiniin jedhu na cinaa taa'ee osoo hin taane yaadan jechuudha galaanaa gaaromsaan nama akkamii akka ta'e eenyumaaf himuun hin barbaachisu galaanaan nama jabaa oromoon qabduudha galaanaan hiriyaa tokkoo fi tokko Haacaaluu Hundeessaati jechuudha. Warroota Haacaaluu Hundeessaa wajjin nyaatanii dhugan sadarkaa jalqabaa jiran keessaa namni waa'ee Haacaaluu irratti akkana hin jedhin galaanaa gaaromsaa qofa yoon jedheen danda'a. Namoonni kuuwwan hiriyaa isaa ta'anii kan dhiiga isaa irratti qoosan jiru keessumaayyuu kan akka fayyisaa leellisaa fi caalaa bultume namoota dhiiga isaa irratti qoosan jechuu hin dandeenye. Maaliif mootummaa isa nyaate waliin hiriyaa ta'anii yookaan sodaadhaaf jecha biddeen ofiitiif jecha. Dhiiga isaa dabarsanii kennan jechuudha. Galaanaan garuu kana hundaa didee kana qofaa miti. Gadda isatti dhagahameef jecha hojii isaa dhaabee hojii isaa hojii aartiitii waan ta'eef gadda waggaa tokkoffaa hanga ga'u kanatti cal'isee afaan isaa dhugaan garaa qabdee waan godhu wallaalee doorsisni adda addaa irratti adeemsifame taa'aa ture jechuudha. Egaan galaanaan nama jabaadha kanaati jechuun barbaadetti galaanaa gaaromsaan yeroo dhiyootti keessummaa ta'ee isiniif dhufaa jira. Keessummaa ajaa'ibaa. Sirba isaa babbareedaa saniin weellee isaa cimtuu saniin tan hidda onnee namaa keessaa sirbitu saniin qabadhee isiniif dhufaa jira jechaa jira. Mee isin akkamii simattan nama akkanaa kana? Nama saba isaatiif jaalala saba isaatiif waan hunda dabarfate jechuudha. Obsaan nama akkanaa kana simannaan nuti goonuuf simannaa addaati. Keessumaayyuu chaaleenjiin nuti sirbi isaa yoo dhufe irratti dalainnu jabaa ta'uu qaba. Sababni isaa maaliif waan biraatiif osoo hin taane. Galata inni uummata kanaaf qabu itti agarsiisuuf barbaanna. Jaalala inni uummata kanaaf qabu itti agarsiisuuf barbaanna. Kanuma waan biraati miti. Achuma keessan mootu aartiin Oromoo guddachaa jira. Yoo argaa jiraattan dhiyeenya kana aartiin Oromoo akka malee kiiloonsaa ol ka'eera. Andu'aalem Gosaa Biraddaa. Mucayyoo san maqaan isii eenyu? Maqaa isii na jalaa badeera. Baay'ee sirba torbee lama keessatti miiliyoonii lama laallan. Waan isin ajaa'ibu keessaa duraan ammata sadii afurittuu miliyoonni laallamu. Amma garuu torbee lama keessatti miliyoonni lama laallamu. Viizyiin intarteemantii jala deemtanii ilaaluu hin dandeessan sirboota riikardii cabsan. Akkanatti Oromoo nama dammaqaa jira jechuun isa akka kanaatti. Waa hundaan dammaquu qaba. Oromoon qabsoon dammaquu qaba. Aartiin dammaquu qaba. Misooman dammaquu qaba. Waan hunda bakka tokko oofuu qaba. Garuu gaafuma siyaasaa bicha hariinee jenne hin kuufna misooman. Gaafa immoo misooma bicha hariine gabrummaan duratti lafa dhoofti. Wal hunda bakka takka oofuu qaba. Warra misooma dalagus jajjabeessuu, warra aartii dalagus jajjabeessuu, warra qabsoollee akkasumatti jechuudha. Wanti murteessaa maayiin Oromoo waan barbaadu argachuudha. Kanaaf aartiin Oromoo guddataa jira jennee hin dandeenya. Garuu sadarkaa dorgomaatti ammas hin ceene. Ammas sadarkaa dorgomaatti hin ceene. Maaliif? Laala sadarkaa Afrikaatti dorgomti warri Itoophiyaadhaa tun aartistoonni Habashaa. Sadarkaa addunyaatti deemanii dorgommii keessa seenan taruuf taruun dhabuu isaanii waan isaaniitti. Keenyallee akkas godhuu qaba. Koonsartiilee gurguddaa akka affeeraman biyyoota biraatti taasisuu qabna. Koonsartii ofii keenyaa dhiyeessinee yaamuu qabna, affeeruu qabna. Yoo akkas hin goone artistoonni waan ittiin akkas deemanii koonsartiirra dhiyaatan hin danda'anii jechuudha. Kuni jajjabeeffamuu qaba. Galaanaa keenya karaa nagayaa koottu si eegu jira. Uummanni Oromoodhaa siin jennee jirra. Si jaalanna, si kabanya. Jaalalli uummanni Oromoo galaanadhaaf qabu galaanuma. Atuu galaanaa boo jaalalli siif qabnus galaanaa siin jennee jirra jechuudha. Kun waan baay'ee nama gammachiisu. Inni biraa kan isin dhiyeessuu barbaadu ammallee nama jabaatti isinii tan har'a guyyaan guyyaa nama jajjabaatti. Namni jabaan ani isiniif qabu eenyunni Dr. Milkeessaa Miidhagaati. Nama Oromoon bara kanaa hin qabdi jedhamee yaadamu. Dr. Milkeessaa Miidhagaa hiriyaa obbo Lammaa Magarsaa namni beekne jira. Dr. Milkeessaa Miidhagaa. Nama saba isaatiif jecha biddeen ho'aarraa galaltanyaa ta'e yookaan biddeen ho'aarraa bilisa bahee jechuudha. Akka taayyatitti ciise nyaachuu osoo danda'u, akka abiyyitti akka shimallisitti mootummaa biyyattii kanaa ta'uu osoo danda'u, waa'ee saba kanaa dhimma saba kanaa dabarsee hin kennu waan jedheef qofa.
Icitti shira jarri mootummaa dalagaa jiran hawaasa bal'aadhaaf dabarsee ifa waan godheef qofa hojii irraa ari'atamee har'a saba isaatiif jecha taa'u jira jechuudha. Hoogganaa cimaa, hoogganaa ol aanaa Itoophiyaa ture yoo beektan namni Dr. Milkeessaa Beenee hin jira jedhee yaadu. Haa ta'uuti waan waa'ee saba isaa namoonni sadii Dr. Milkeessaa miidhagaa, Lammaa Magarsaa fi Aadde Xayyibaan wanti ari'atamaniif saamanii hatanii miti. Wanta achi keessatti shira jarri gochaa jiru hawaasaf waan ifa godhaniif qofa ari'ataman. Kana jechuun dhufne nama hundaaf iyyuu. Dr. Milkeessaa miidhagaan jimaata dhufu yookaan jum'aa dhufu eebba kitaabaa qaba. Kitaabni isaas waa'ee dhimma Dirree Dhawaa fi Finfinnee dubbata. Saamicha lafaati jechuudha. Dirree Dhawaa nurraa fudhatamte, Finfinnee nurraa fudhatamte. Waa'ee isaaniiti irratti gadi fageenyaan akka barreeffametu dubbatamaa jira. Mee warri Finfinnee jirtan, warri Oromiyaa jirtan, warri Itoophiyaa jirtan akkamitti akka kitaaba isaa eebbisiistan isin laallaa jechuudha. Nuti warri ala jiru yoo dandeenye sheer gochuu sagalee ta'uu fi kana qofa. Warri Itoophiyaa keessa jirtan garuu hadaraa keessan nama jabaa akkanaa Oromoodhaaf jecha nama biddeen ho'aa dhabe kana mee akka miidhagaa taatan kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Isin eegaa jira uummanni Oromoo. Jabaa namaati dhugumatti. Gaafuma bara wayyaanee sanillee nama jabaa ture Dr. Milkeessaan. Namoonni hin beeyta warra namoota sabboontota akkanuma beeyta. Sabboonummaan gaafa argitee karaa wayii dogongorteeyyuu dandeettiitti deebi'uu qabdee dhuguma sabboona namaa taate jechuudha. Kanaaf nama jabaa waan ta'eef jabummaa isaa isintu argisiisuu danda'a jechuudha. Saba kanaaf aarsan inni kafale isin immoo deebitanii haamilee ittortanii namni kun dhugumatti daa wanti nan dhiise sun dhugaa saba kanaati jedhee akka inni abdii horatu taasisuu danda'u qabdanii jechuudha. Kuni kanaan mata ammallee goota lubbuudhaan hin jirre garuu goota seenaa jabaa qabu goota baddaa baale Haaji Aadam Saaddoo namni hin beekne jirtanii. Namni Haaji Aadam Saaddoo hin beekne yoo jiraatte ati Oromoo miti. Namni Haaji Aadam Saaddoo hin beekne ati Oromoo miti hin dhalanne iyyuu hin dhalanne. Haaji Aadam Saaddoo nama jabaa icitii Oromoo dabarsee kennuu diddaadhaaf waraqaa jira liqimse. Liqimsi taa'ame atamma waan wayii waan argitee waan wayii lafaa fuutee lakkii safa kanaan dabarsu jettee liqimsuu miti. Jecha sammuu kee keessa jirtu gadi liqimsitu daftee turtadhu shuquxii afaan asii qabani. Namni kun garuu icitii uummata Oromoo harkatti qabame xalayaa wayii barreeffatee osoo deemu ergame harkatti qabame jennaan. Osoo qabanii isa oliin seensisin giricha. Oromoo dabarsee kennurra waraqaa tun ajjeesu wayyee kan jiru filatee waraqatti giricha godhee dabarse. Goota akka kanaatu ture duraan. Har'as dhaloonni ammaa dhaalaa jira jechuudha namni tokko tokko. Fakkeenya nuu ta'anii darban. Kana jechuun ammas gootummaa isaa kalee san faarsuuf hin dhufneen. Gootichi keenna baddaa baalee Haaji Aadam Saaddootiif siida ajaa'ibaa ta'e har'aa akka eebbisiifame isiniif himuu dhufeen. Siida silaa gootonni keenya silaa oduu danda'ame Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti siidaaleen osoo dhaabbatee fi baay'ee nu gammachiisa ture. Haa ta'uuti ammallee Omaayyuu miti dachee Oromiyaa irratti waan ta'eef siidaa ajaa'ibaa siidaa argitee bareedan qabsoo waggaa dheeraa booda qabsoo hadhaa booda. Ijaarameef jechuu hin danda'a maaliif jaalatanii hin ijaarre qabsootu godhamaa ture siidan gootolee akka dhaabbatuuf siidan gootota hedduu ammas hin dhaabbanne jechuudha naannoo hundatti siidaa baay'ee tofa. Kanaaf kun baay'ee gaariidha waan jajjabeeffamuu qabu warroonni naannoo san jirtan siidaa kana jajjabeessitanii kunuunsitanii naannoo isaa jala biqiltuu adda addaa marga barbaachisaa ta'e adda addaa akka gootan kabajaaf jaalalaan isin gaafannaa. Kun waan baay'ee dansaadha isiniin jedhee isiniif ibsuu barbaada. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa har'a qophii babbareedaa akkanaa kana qabadhee isinii dhiyaachuu kootti nan gammada. Sababni isaa waa'ee gootaa gaafa faarsu onnee kootu na kaa'a waan ta'eef goonni faarfamus qaba leellifamus qaba. Kanaaf malee dhimma biraatiif miti. Kana waan ta'eef qophii qabu xumuree jira. Namoonni YouTube channel kiyyaa faariyataatan jirtan yoo jiraattan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Viidiyoo kanallee sheer gootanii hawaasa biraan akka geettan abdii isin irraa qabna. Laayik gochuus hin irraanfatina. Reediyaa Aadam Tiyuubii qophii biraa bareedadhaan hanga walitti deebinu
ani fitadde jira nagafi jalalliki simbra jira tu fayana ta